Ashamaa akkam jirtu ijoollee Oromoo fi Oromiyaa marti keessan kuni urjii YouTube'dha. Ijoollee Oromoo maarree isinis YouTube'ii kiyya kana itti dhiyaatanii maatii taatanii fi subscribe, like, share akka gootan abdii guddaan isinirraa qaba. Aartii fi aartistoota keenya wal taane toonii aartii fi duudhaa afaan keenya wajjin jajjabeeffannaan isiniin jedha ijoollee Oromoo. Ijoollee Oromoo isin YouTube kiyya kanaaf maatii taatanii yoo jajjabeessitan anis kanaan booda hojii koo haaraa karaa YouTube kiyya kanaan ni argattu. Sana malees karaa YouTube kanaatiin qoosawwan adda addaa taphoota garaagaraa isin biraa kan geenyu ta'a. Isin YouTube kiyya kana naaf jabeessaa isiniin jedha. Isiniin jaaladha, isiniin kabaja ijoollee Oromoo Raaf sirbay namoonni yeroo baay'ee sagaleen kun sagalee kee fakkaatan jedhan isin affeeraa sirba dabbabee adda sabboontitti intala salaalee kan jedhu isin affeeraa. Ni sabboontitti intala salaalee keessa jalaalli keera qabeena boojii seena isiisa. Abootenis biyyuma keetii Finfinnee keessatti na eegi waa isitti maa wanta lubbuuti jaalala kan koof jalatti. Sirba kanaan bashannanaa YouTube kana subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Galatooma. Sabboontitti intala salaalee keessa jalaalli keena qabeena boojii seena isiisa. Sabboontitti intala salaalee keessa jalaalli keena qabeena boojii seena isiisa. Abootenis biyyuma keetii Finfinnee keessatti na eegi.